Maaliif laata kan haalli natti mimicciiramu? Jiruun koo akka namaatti maaf narraan jijjiiramu? Gosa hojii kamiinuu leestiroo hanga qansiraa takkaa hojiin tuffanne hojjetaatuman jira. Waan jiruu koo jijjiiru kamuun tuffanne takkaa yoonan sobaa jiraadhe rabbii kootu na arga. Halkan hin jedhu guyyaa nan fiiga gadin taa'u maal godha fiiguun qofti anoo waa lafan kaa'u. Kiyya kun naaf hin galle akkaataa isaa wallaale namootan beeku meeqatu duubaa dhufee na caale. Hiriyoonni koo kaleessa wajjiniin manaa baane bakka abjootan jiru anaaf garuu naan taane. Ay carraa. Jireenyi haala miti isa carraan siif laatu. Qabeessa addunyaa kanaa yookaan hiyyeessa taatu. Jireenyi biiftuu miti isa haalaan siif ba'u. Kooti jetteen filattu humnaanis kan keen ta'u. Anaaf jireenya jechuun kan gammachuun kuulame kopha galeessa taate bara sitti duulame. Waan carraan siif laate immoo tole jettee baachuudha. Anaaf jireenya jechuun waa'ee namaa achi gattee jiruu kee jiraachuudha. Anaaf kana jireenya.